jechi nam tokko jalqaba irratti akka nama afaan tokko yookiin akka nama afaan Ingiliffaa kan hin beeknetti barachuu qabu. Okay? Isa I jettu kana jechuudha. Ijoollummaanuu jalqaba yeroo reefu afaan bartu ani ana jechaa deemti miti. So akkasiyaatis akkuma sanii jechuudha. Ana jechaa eegaltaa jechuudha afaan. Ana jechuun Ingiliffaan I ka jedhu kana jechuudha. Akka itti barreeffamu akkana. Ani jechuudha. Fakkeenya ani wajjin deemu fakkeenyaaf I'm happy yoon jedhe I am happy ka jettu dafee yeroon jedhu I'm happy jedha. Ani gammadaadha jechuudha. Okay? I like tea yoon jedhe ani I like tea yoon jedhe akkaan shaayii fedhuun himaa jira jechuudha. Ani jedheetiin hime like jechuun fedha, tea jechuun shaayidha. Okay? Fakkeenya inni itti aanu I can run. I can run. I can run. Okay? Kan jennaani I can run. Ani fiiguun danda'a jechuudha. Kan jechuun danda'uudha. So jecha kaanii kana akkitti jennu akkami? Kan. I can run jennaa jechuudha. I can run hin jennu hin dheeressuun baay'eedha. So xiyyeeffannoon keenya I taatus wantoota biraas asumaanuu dubbisuu shaakalaa deemna jechuudha. So I can run. Ani fiiguun danda'a jechuudha. Okay? Jechi lammaffaa kan nuti baruu qabnu eega ana jechuu barree ati akkana ati akkasi jechuu bartaa miti. So nama biraatii waa walitti haasa'uu eegaltuuf jecha you jettu si barbaachisa. Ati jechuudha gabaamatti you jechuuni. So fakkeenyaaf you are kind yoo jedhame tokko ati gaariidha. You are ka jettu yeroo gabaabsinu akkam ta'a? You're kind. You're kind. Akkasi jenna. Waan daafuu akka kutaa jalqabatti isin suutaan shaakaluu dandeessu jechuudha. Viidiyoo kana dhaabaa amma danda'ametti yoo shaakaltan ammarraa bareedaa ta'a jechuudha. Fakkeenyi inni itti aanu do you understand jedha. Do you understand? Understand jennaan isa kana. Atti dubbifna baay'inaan qubee leetarii U tana baay'inaan akka atti dubbifna jechuudha Ingiliffaa keessatti. Seerri isiitis wal faana dalagamaa jira. Viidiyoon seera wantoota hanneen akkamitti dubbifna jettuuti. Okay? Kutaa lammaffarra jirra ammaan tana. So isis seenaati ilaalaadha. Playlistii kophaa qabdi isiinis. So do you understand? Yoo sin jedham tokko. Do you understand? Siif galaa jechuu jira jechuudha. Otuma haasa'u jirtu do you understand? Sii galaa wanneen jedhu jechuu jirta jechuudha. So asirratti si ka jedhu ati si jechuudha jechuu yuun tun. Okay? Kana laalu jirra. Fakkeenya inni xumuraa I see you. I see you. Ani maal jechuudha? Ani si arga. Okay? I see you. Ani si arga jechuudha. Jecha sadaffaadha maali? Isa, inni akkas ta'e, inni akkana ta'e jecha waan deemtuuf so isa baruu qabda jechuudha itti aansitee. Okay? Akka nama afaan hin beekne tokkotti wanna ati baruu qabdu jechi inni akkana bara akkas naan jee inni akkasi inni na dhee inni maal kana baruudhaaf he ka jedhu isa ka jedhu baruu qabda jechuudha. Okay. Fakkeenya muraasa. He is tall. Inni dheeraadha yookiin immoo he is short. Amma asirratti he is tall ka jedhu yeroo akkana dubbisurra he's tall. He's tall. Yeroo gabaabsinu akkas tahaa ka jedhu yaanni isaa isin eegalaa adeemu ammarraa. So he's tall. He's tall jennaan jechuudha. He is tall jechuudha. He's tall jennaani inni dheeraadha. Kun immoo he runs fast. He runs fast. Inni saffisaan fiiga. Asirratti kuni verbiidha. Verbii fiiguu jettu yookiin kan gochaa agarsiistudha. He waan jenneef essi tana asit daballe ka jedhus yaanni isaa xiqqoo haa isinii dhufu ammaan tanarraa. He jennaan odoo bakka he jettu tana zeefaa. Okay? Mataa himaa kana odoo plural goone yookiin mudanuu goone he run maali they run jenneetuma dhiifna essittiin dabalu. Sababa he fi she yoo dhuftu pronounin he fi she fi iti jettu yoo dhuftu yeroo hunda verbiin itti aanee dhufu kan akka runii kun essi dabalatee dhufaa jechuudha. So he runs fast. Inni saffisaan fiiga. Dafnee akkami jennu? He runs fast. He runs fast. Okay? Inni saffisaan fiiga. I know him. I know him jennu mitire.
akka seera dubbisatti kee fi enniin wal maddii yoo dhufan keen hin dubbattu kinoo hin jennu akka jecha nii jettuuti jechuudha. Jechi nii jettu jilba jechuun akkasi barraa kee fi enni wal bira dhufa sababa sanii enni dubbifnaa jechuudha. So I know him hin jennu ammas I know jennee dubbisna. No irraa wanni addasii godhu kana qayyadhu kana jechuudha. So I know him jenna malee I know him hin jennu. Now jechuun amma jechuudha waan ta'eef. Okay? Yookaan immoo I know him hin jennu no sin fakkeessu. I know. Afaan keenya zero ta'a jechuudha. Hidhiin teenya yeroo jecha no jettu kana jennutti jechuudha. So I know him ani isa nan beekaa jechuudha. Jecha arfaffatti dhufnee jirra. She jedhu beekuu qabda. She'n ishee yoo ta'u fakkeenyi inni jalqaba she is my friend. She is my friend jechuu jijjiiraadha qaramitti. She's my friend. She's my friend. She's jaati my friend jedhu qofatti guuta. She's my friend. Isheen hiriyaa kooti. Gambira she likes apples. She likes apples. Maaliif kun SC qaba kunis maaliif SC qaba jettan. Apple jechuun maqaadha naawwan jennaani. Naawwaniin yoo heddummaate danuu ta'uu isaa agarsiisa. So SC'n naawwanitti dabalamtu yeroo hundaa'u maali? Daneessituudha, heddumeessituudha. SC'n garuu verbii kana dabalamte tan seera eessistu jechuudha. She fi he fi itiin dhufnaan akka reefu sinin jedhe. Singular subjectii yoo dhufe jechuudha. Mataan himaa qeenxee yoo ta'ee dhufe verbii ta'anii dhufu SC dabalatuu qaba jennuun sani. Asirratti immoo daneessituudha kun. Okay? Kuni maqaadha. Maqaa yoo SC'n itti dabalame yeroo hundaa'u hedduu ta'uu agarsiisa jechuudha. So she likes apples yeroo jennu isheen appilii jaalatti jechuudha. Okay? Achumaanuu jechi apple jettu tuni afaan Oromootiin maali? Afaan Arabaatiin tuffaa jedhaniin komentii jala naa kaa. Okay? Kataanu I help her jedha. I help her. I help her. Okay? Ani ishee maal godhe? Nan gargaaraa jechuudha kun immoo deeggara. So I help her jechuun ani isheen deeggaraa yookiin immoo isheen gargaara jechuu ta'e asirratti jecha tana dogoggoraan akkan dubbisne her akkan jenne her jenne dafne her. I help her. I help her. Okay? Her jechuun rifeensa jechuudha. Akka saniin duraa waliin fakkaanne jechuudha. Okay. Asirratti garaagarummaan her fi sheedhaa maali yoo jettan tun subjectii taatee dhuftee mataa himaa taatee dhufte. Asitti immoo objectii taatee dhufte jechuudha. Akka gochi waan irra raawwatamu taatee dhufte. So he fi himiinis tokko she fi herinis tokko garaagarummaan isaanii kun akka subjectitti yookiin gama duraa qofaan dhufaa kun yeroo hundaa'u gama boodaatiin dhufa jechuudha. Akkuma hiinis gama duraa dhufu yoo gama boodaatiin hii fiduu barbaanne him goonee finna jechuudha. Waa'ee giraamar yeroo barannu bal'inaatti deebina. So yaadni isaa hanga kun yoo isin seene gahaadha ammaaf. I will have some orange juice. Orange juice. Orange juice. Come to read. Jechuudha orange juice. Okay? Sagaleen jamtun bakka lama jirti. So yeroo inni akkasii dhuftu yeroo hunda tokko qofaa keessaa dubbatama akka Ingiliffatti jechuudha. So I will have tajettu asirratti akka asubbaa gartan kana williitu as ture willirraa illee lameen fudhannee hambifannee kan kutee jira jechuudha. Gabaabsuuf jechuudha kun. Haasawa normaala yeroo haasawan akkasii haasawan. So maal jedhama? I'll have maal jenne? I'll have some orange juice. I'll have some orange juice. Hangaasii hafuura tokko hin jenna. I'll have some orange juice. Al tokko jedhame jettanii akkana jettanii I'll have some orange juice. Good. San booda namicha waan dhugu si gaafate ati hoo maal dhugdettee deebistee gaafattaa mire haasawni akkasitti haasawni deemaa waan jiruuf hin dhaabbanne. So ati hoo jettee gaafattaa and you ka jedhu and you akkasii jettu jechuudha malee and you hin jettu jechuudha. Okay? So
Let's try one more time. Al tokko haa yaallu waliin. I'll have some orange juice. I'll have some orange juice. And you? I'll have some orange juice. And you? Akkaataa kana akkasit jettu jechuudha. So hiikni isaa ani juusii orange yookiin immoo juusii burtukaanaatiin barbaada. Okay? Ani juusii burtukaanaatiin dhugaa ati hooyi jechuu jirte jechuudha. Asirratti haaviin tuni dhuguudha jechuudha. Haaviin dhugus taati, nyaachus taati. Okay? Waa'ee qabeenya yeroo haasofnus ni fayyaddi jechuudha. Kontekstii yookiin immoo haala haasawa keenyaatu murteessaadha jechuudha hiikaa isaatiif. Dirqama hiikaa tokko qofa qabaachuu hin qabdu jechuudha. Alright. San booda maal waan hin gaafadhe ati maal dhuydaa jedhee waan hin gaafadheef inni waan deebisuu ilaalla. Akkas jedhee I'll take a bottle of water jedhee I will take a bottle of water kan jettu kana maal goone akkuma as gubbaa gartan al jennee miti aliin tun williidha waan fuuldura yeroo ibsannu jechuudha akkasitti dubbanna. So gabaabsinee yeroo jennu immoo akkanatti teessi will jechuudha I will jechuudha al jenneetti dubbanna jechuudha. I'll take a bottle jedhamee ammaasi I'll take a bottle jettanii ammaasi haa fedhu amma. I'll take a bottle of water. Asirratti akka viidiyoo waa'ee pronunciation keessatti ilaaltanitti viidiyoo kun as gubbaa jirtan yoo tuwitan waa'ee pronunciation if keessaa qabdi maal jenne dhiyootana yeroo akka Ameerikaatti dubbisnu jecha bottle jettu tanaa fi water jettu tana diitti deebisanii flaptii jedhamti jenne sababa iin asiin jirtuu fi asiin oon jirtuuf. Okay? Elleen tun powering qabdu. So yeroo vowelii lama jidduu konsonantiin takka dhufte jechuudha. Asiin vowelii dubbachiistu jechuudha. Jidduu tana konsonantiin dubbifamaan tiintu yoo dhufte maal jenne diitti jijjiiramti. So bottle jenna saniif bottle of water kanas hana diitti deebisan sababa dubbachiistu lama asiin jirtuuf tiintun jidduu dhufnaan akka Ameerikaatti dii taati jenne seera biraan qabu jechuudha. Kanuma seerri isaa water. Okay? Bottle of water jettanii. So I'll take a bottle of water. Amma dafaa jedhaaga. I'll take a bottle of water. Okay? San booda erga hafuura xiqqishaa tokko fudhattan booda I don't drink juice very often. Often ka jedhu kana okay jecha kana often isni jenna often isni jenna jechuudha. Loqoda British fi America jidduutti jijjiiramaa deema jechuudha. So I don't drink juice very often. Yookiin immoo I don't drink juice very often. So al tokkoon haa jennu amma walirratti. I'll take a bottle of water. I don't drink juice very often.